الدنيا والدين، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الردي يا بني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga jiraattan, baga jiraanne, baga Rabbiin jiraachisee bakka bareedduu tanatti, mana isaa keessatti, guyyaa bareedaa kana wal nu agarsiise. Sheekota keenya babbareedaa kanaa wajjiin Rabbi wal nu garsiiseef galata galchina. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sheeyni keenya Sheey Muhammad Toofiq akkuma biyya Masrii irraa as deebi'aniin ziyaaraa sheekotaa eegalan. Bobbaa guyyaa duraa bobbaanetti aansanii Sheekh Abdunaasir faa bira dhufuudhaaf karoorfatanii turani. Yeroo garii kee yaadan namaaf hin tahu. Akka fedhan firraa hin harkatan akkuma ja'an san, akki silaa yaanne tahuu dhabnaanuma isinirraa bubbullee irra dhufne malee akkuma dhufaniinuu as dhufuudha karooraaf qabaachaa turanii. Hogguma Rabbiin wal harkaa jee wal harkanii, wal harkaan ta Rabbiiti waan ta'eef arra wal agarree jirra. Baga Rabbiin wal nu garsiise, irra deebinee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sheeyni keenya Sheekh Abdunaasir nama jabaa nuti asii qabnuudha. Sheekha Rabbiin waa hundaahuu guutee kanneefi sheekota keenya irraa waan adda tahaniin hedduu qabanii, nama carraaqatee carraaqqii fi ittiin jiraatu. Kuma isin beeytan sani Nabi Daawudi beechuu ni dandeenya. Nabi Daawud dalagaa harka isaanii malee nyaatan ni beeytanii mee? Nama akkasiiti. Nama namni ilmii qofa osoo hin taane amalallee irraa baratu jechuu barbaadeeti. Haala isaanii illee irraa barachuu qabdan. Waa hunda keessan namni sheeka tokko gaafa waa irraa baratu ilmii isaa qofa osoo hin taane haala isaallee irraa dhaaluu qaba. Adeemsa sheekaallee irraa dhaaluu qaba. Akkuma namni sheeka gaarii bira taa'u gaarii ta'e, namni sheeka yaa'ii qabu bira taa'us namni sheeka irraa waa hunda ni dhaala jechuu kiyya. Xabiyaatti namni sheeka irraa waan hamtuu malee waan gaarii hedduu hin dhaalu. Sheekota irraa waan gaarii dhaaluu qabdanii. Sheekha keenya Rabbi umrii isaanii nuuf haa dheereessu. Sheekha diinii fi diinaggeenis biyya misoomsaa jiru jechuu barbaadeeti. Insha Allah an boodarra walitti deebinaa, sheekuma keenya Sheekh Abdunaasiruma kanneetiin isaan sheekaa isinii afeeranii gara Sheekh Muhammadii waliin ceena insha Allah. An boodarra niin dhufa immoo akka nan irraanfanne jechuu barbaadeeti sheekota. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. دوبا akkuma Sheekh Anas faan jedhan suni, anna haala guutuu waan inni dubbate sun qabaachuu illee baadhu, garii isaa Rabbi naa guutuunumaan kajeela. Haa ta'u, keessummaan teenya har'a hedduu nu gammachiifte. Dhufanii dura nu laaluu kanaan hedduu irraa gammanne. Hedduu irraa gammanne. Dhiiroo, waa namuu nu laalu jennee duraan yaadaa qabna. Dhufanii nu laaluu kanaan hedduu muuxannoo nu kennanii mirqaanallee nu kennan. Ammoo akka tokkotu isaan kalees mijaa'uu dhabdeeti. Akka silaa jemmaan keenya guututti oguu isaan nu jiran silaa dhufanii nutti illee tas ja'a. Haa ta'u, ijoolleen ibzii illeen mana kana, mana olaanu kana guutuu dhalaa fi dhiirtiin dubartiin afaan hin nyaqidha. Nama 300 4 ni gahan. Jamaan keenya gaa tuulaa dha'u. Gariin isaanii qaraatii ammayyaadhaati qaraanii, madrasa qaraanii, akkasumatti wal keessa gooneeti qaraatii isaa 11 irraa kaafnee ogguu isaa 4 finne. Ogguma kaanuu xabiyaa teenya irraa isaa 4 dhume. Nama ganama dhufeen nu harkata malee, kaan ogguu dhufan majlisni bakka tana hin jiru numa jedhan malee dhugaan seen. Haa ta'u gaa immoo namni beekutti dachii numa beeksifte ni ifti. Bakka tana majlisni ni jira jechuu namni beeku kanatti numa beeka jiraachuullee baatan. Waan ta'eef isaanis galatoomaa jennaanii. Duuba gaa nuti irra hedduu gammannee, namni gammade waan dubbatullee waan beeku, isaanummaan ijaan nu laaluu kana hedduu das nu godhee gama sheeka keenyaatiin nu deebisa. Gama sheeka keenyaatiin nu deebisa, isaanirraa waan eeggannu eegganna insha Allah. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jammaanni masjida guutuudha, isheenii namni ni yaa'ee jaa nuti hangana ol hin barbaannu, hangi kunuu biyya kana jijjiiruudhaaf gayaadha. Isinuu kunuu biyya kana bira kuttanii aalamaafuu gayaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sheeni keenya sheeka keenya sheeka durirraa hin beekaa. Gizee hedduu gizee walgahii sheekonni ulamaa dirdhaaf yaaman, walgahii adda addaa yaaman achittiin harkaa, akkasumallee mucaa isaatillee madrasaa wajji barachuu turre, ikhlaasi dirdhaa irratti. Sheekha duraan irra duraa hin beeka. Sheekni kun nama muuxannaa adda addaa qabu. Nama biyya kana jijjiiruudhaaf tattaaffii guddoo godhe irraa, wareegama guddaa kafale irraa, isa duubaa seenaa isaa qaccalloo beena. Nama kana hundaan akkuma reefu ustaaz kaase misooma, hatta misooma diin bira kutee misooma diinagdeedhaatiinis biyya kakaasuudhaan madarasaadhaa fi hifziidhaa fi waa hunda halqaa isheenii halqaa qofan qaraa'isu, akkuma beektan halqaa qofan qaraa'isu, akkasumallee markaza taafiizaatii bakka kana jira. Durirraa Qobboon kun warra huffaaza asirraa oomishuun beekamti. Warra madrasaa asi qare, warri madrasaa asi barate meeqaa jira, warri injiinara ta'e, warri doktorota ta'e, warri asirraa barate kan anuu beeku jechuudha. Kanaaf iddoon Qobboon tuni bakka isheen keenyatti imaama nama asirraa ulamaayii oomishuun, injiinarota oomishuun, du'aata oomishuudhaan, huffaaza oomishuudhaan durumarraa beekamtudha. Sheekh keenya Rabbiin jazaa kafaluu fi umrii Rabbi nu haa dheeressu. Allahu akbar jaa fi takka. Sheekh keenya umrii Rabbi garaallee dardar Rabbi nu haa deebisu. Nama akkasaa kana Rabbi biyya keessa Rabbi nu haa heddummeessu. Nama karaa hundaan namni diin qofaan odoo hin taane diinii fi diinagdeenis guddachuu akka qabu. Waa hunda namni dalagachuu akka danda'u. Ifii dalagatanii ammallee nama biraatiif fakkeenya ta'uu akka danda'u sheeyni nama hundatti argisiise. Sheeyni caljeetu harka namaa eeggachuu illeen bareedaa miti. Amma isin gaadarasaan kun odoo hin taane gaafa barattanii ulamaa'ii taatanii qubattan sa'aa takka akka sheekaa barsiisaa yeroo garii dalagachuunis akka danda'amu sheeyni nutti argisiisee jira jechuudha. Hojiidhaan. Allahu akbar. Akkasuma sheeyni keenya ammaas waan hedduu ajaa'iba si ta'urraa an hedduu niin hordofaa, akkaataan itti isaan da'awaa nama godhan, akkaataan itti isaan nama himan, haala amala namaa galuun, afaan gabareen itti hubattuun, afaan namni waan beekne itti hubatuuni, sagalee isaa tokko dhageeffadheetiin gaaf takka Sheeyyaasiin tafsiiraa namni beeku, namni dhageessin jiraachuun ooltanii, Sheeyyaasiin tafsiiraa warra dura Quraana afaan Oromootiin fassara irraa ulamaa teenya keessa akkaataan itti tafsiira inni namaa fassaru akkaataa nama mustawaa nama gartee waa takka hin beekne hundaaf galuun jechuudha. Isinii galteemma sii galteemma jee akkasii oofa. Osoo darasaa isaa kanallee yoo taate nama gajjee irraa qaruurraa irra guddaa namni ilmii wanni ilmii baratu nama dhorke xiqqishu namni kabiira tahee imaama matan maratee kalootaa firra keenyaan waa qara'uu kun nu bira hin jirtu. Maali, ganaa boonaa nu dhagayama, takabbura nu dhagayama, gajjennee nama nurra waa beeku. Namni karaa hundaan guutuu hin jiru, ilmi namaa wal guuta malee karaa hundaan guutuun qabu ilmi namaa tokkollee nu. Fannii takka taate hin beekne namni tokko haa beeku yoo argite gajjettee irraa qaroo qabde, nama san boonni hin barsi irraa barbaachisu. Boonni gufuu ilmiidhaati jenna. Dallee ilmii siif yidduu jiruuti. Yoo kabiirummaan si dhageemte, sheekummaan si dhageemte, ilmii tana bakkaan gahuu hin dandeessu. Kana hunda akka sheekha keenya irraa fakkeenya fudhattan kun karaa nama biraa tokkoon arge, nama akkana gaafaan biyya Masrii jiru, nama sanii namni sun nama ajaa'ibaati, nama akka sheekha keenyaa kana, nama aalima, namni sun ilmi biraa akka ajaa'ibaa qaraa isaa hogguu nama tokko darasuma isaa keessaa fanni kitaaba tokko lamallee guutamu. Waan ati hin qabne nama biraa haa agarte biratti barachuu qabdaa jechuudha. Nama biraa karaa saniin malee ilmi namaa waan guutuu hin taaneef takkeedha kan Rabbiin nama gartee waa hundaa wali qabuuf. Akka ijoollummaa irraa eegaltee hanga qabrii gasseentti ilmi baratuun hin guutamtu. Yeroo zamana kana gaa xiqqishoo namni xiqqoos hogguu ustaaza ta'ee xiqqishoo waa qaree online kun ni jira, imo fi kana faaratti guuchi baane karaa kana booda qara'uun akkuma lallaaftee jirtimi dubbiin tunuu jirti himas. Waan kana hedduu xiyyeeffannaadhaan irratti xiyyeeffadhaadha. Ustaaza taatanii karatti kan hafne sheeka aalimaan tahaa, ulamaa'ii qaraa'isuun tahaa, ha markaza adda addaa hundeessee biyya fayyaduun tahaa, nama ulamaa'iin taha malee nama karatti himmaa gabaabbatina. Namni himmaa gabaabbatu bakka dheeraan gahu. Namni qimmaa barbaadu, namni qimmaa fiinxa gubbaa gahu tattaaffii amma godhuu qaba. Lallaffa'uu qabda. Karaa laffaan malee laaftuudhaan bakka jabduu waan hin geenyeef ammumaan tana himmaa keessan hin gabaabsina, himmaa keessan jabeessa, bakka guddaan gahuu qabaa. Nama dila kanaami namni tokkichi qoftiin yoo ilmii kana itti muratee itti marxifatee kabaratu ta'e biyya keenya takkittii kanaa miti aalama jijjiiruu danda'a. Sheekan keenya ni beektan, warra akka Sheekh Mahamad Adam Wallawii fa'a, Sheekh Mahamad Amin Karroo fa'a kanuu biyya keenya kana baratan maqaa biyya keenya kana godhan. Aalamni hundi isaan beeka. Amma addunyaa guutuu qaraa'isan. Biyya bira kutanii aalama guutuu qaraa'isu jira kitaaba isaaniitiin. Jarri kun Oromoo keenyaa kana baatuma sagalee dhalatanii biyyuma kana keenya kana baratanii biyya san dhaqanii baran, isaan ilmi Suudii agaratan waan isaan baratanii jirtu ni barsiisan malee. Ilmii dila san asirraa fuudhanii deeman. Ilmiin biyya keenya kana jirti. Ammoo akkaataan nuti itti fayyadamnu, akkaataan nuti yeroo keenya itti gubnee itti barsiifnu, itti barannu garaagarummaa qaba. Kana garaagarummaa fitu. Yeroon keessa isin keessa jirtan kun amma yeroo qaalii, yeroo akkaan itti gajjattanii kitaaba qaraatan, mobaayila bobbaasuu osoo hin taane mataa keessan bobbaaftanii sheeka bira fiddanii sheekarraa qaroo qabdan. Mobaayila waraabuun, mobaayila waraabbattee gaachii booda dhageeffatu sun xiqqisho خذ حرفا فكرر ألفا ulamaa'in keenya jettu san waan sanirra deebi'uu nurraa eegama. Zamana kana zamana social mediaan baay'ate kana social mediaan hedduu dhiibbaa fidee jira, keessaa hoo barattoota irratti. Barattoota diinii Islaamaatis ta'ee kanuma barnoota ammayyaa barattoota irrattis ta'ee social mediaan hedduu dhiibbaa fidee jira. Zamana kana namni gartee post waa godha. Facebook irratti waa post godha, san booda comment nama isaa kan namtu laala. Kitaaba xannaamoo namni kitaaba dubbisamoo comment jara namaa kana deebisa. Yeroon kee baay'inaan yoo laalte ammas hanga ati yeroo Facebook irra gubde siif hima wanni kun. Yeroo hanga Facebook irra gubu jirta, yeroo akkam tafsiira axannoodhaaf gubu jirta, hadiisa axannoodhaaf gubu jirta, tokko tokkoon keenyaaf deebinee ilaaluu qabna. Wanni kun waan baay'inaan hedduu barattoota hedduu if duuba deebisaa jiru irraa. Keessaa darasaan barattoonni ilmiidhaa bakka kanatti hedduu if eeguu isirraa eegama. Hanga ilmii bakkaan geettanitti waan social media fayyadamuu kana xiqqeessaa. Yeroo isa irra gubdan iddoo jalan oolinaa. Maali, wanni kun daranumaan nama banamaa deema. Wanni kun akka wannaati, akka haraaraan nama ta'a, suusii nama ta'a jedha. Lakkuma ati fayyadamaa daa deemtuuni suusii si taata, gana haraara si taata, bantu malee oluma oofta, gad oofta, ol oofta, gad oofta. Kana booda yeroon kitaaba ati bantee ilaaltu hin jirtu. Waaqii amma lafa jiru irraa. Waaqiin amma lafa jiru baay'inaan kana waan kana xiqqeessuu qaba barataan isin ilmiidha. Yoo danda'e dhiisuu isarraa eegama. Yoo dhabee immoo yeroo xiqqoo, yeroo muraasa, daqiiqaa 10, 15, yoo kana 15 illee ni guddata, daqiiqaa 10 yoo kanarra jarbaaseedha isiniif ga'a. San booda kitaaba keessan dubbisa. Waan asii sheekarraa qaraatan, waan asii sheekarraa barreeffattan kitaaba qofarra yoo walitti cufamee hafu ta'e, ilmiin sun ilmiin jedhamtu. Ilmiin ati qaraatu ilmii qoma keessa jirtu malee ilmii kitaaba irra barreessisanii miti. Ilmii kitaaba irratti jammii walitti gootisanii miti. Kitaabni keessa jalaa baduu mala, kitaabni keessa jalaa hatamuu mala, kitaaba keetiin adda baatee biyya biraa deemuu mala, tasii hojii deemtu ta qoma keessa jirtu. Qoma keessa sii taa'uudhaaf ammoo irra deddeebitee yoo axannaan, irra deddeebitee yoo muzaakaraan goone, ilmii qaraatiin jaamtu. Kitaaba kiyyaan na bira hin jirree yoo jette, yoo kitaabni keessa bira hin jirre, akkuma girgirsa kasii jettu taate, gaafa qaraatu sirriitti akka qara'in akka naaxannee halkan gaarii qaaxiraatti buluu qabda. Ilmi asirraa guqaraatee galtee akka gaarii qaaxiraatti bultee. Sheeyni karuma nama garsiisa, ilmi nama qaraasu xiqqishuma karaa sitti garsiisa. Mata duree siimee waa xiqqoo siitu keessa bal'ifatee sharii adda addaatti dubbisee ilmii kana gabbifata. Malee sheenummaa bakka hunda narraa fixa agartee asumatti fixadhee kitaaba gungalee walitti cufeetuma kaayee asitti deebisa yoo taate, qaruutti hin jirtu. Naguma Rabbi ganda keessa irraa laffaatee as dhuftee qaariyaa nyaattee, quraa jennuu san qaariyaa san nyaatteetuma umrii keetillee bilaashi gubuu jirta. Akka akkas hin taane, ilmii guu qaraatan xiyyeeffannaadhaan qaraa hanga haffazan takka keessaa matnoonni faan haffazamuu qaba jedhan warri ulamaayin. Matnoonni, kitaabni matnoota kitaaba gurguddaa osoo hin taane, kitaabni matnootaa ni haffazan. Ulamaayin asiin dura warri fakkeenya nuti godhan hundinuu, warri kitaaba asiin nuun kitaaba allafan, matni matnoota ni haffazan. Wanni matnoota kun waan haffazamu takka. Nuti matnoota kana takkaa haffazne yoo jiraate, Allahu alam beek, kitaaba xiqqaa tokko arba'iinuma amma namni haffaze as keessaa yoo harka baasaa jeen, illaa marraa mana harka baasu jiraachuu dhabii mala. Kanaaf namni matnoonni hanga dandeessitti haffazuu, yoo haffazuu illee dadhabde, haffazuu dhiyaachuu qabda jechuudha. Haffazuu dhiyaattu hanga qalbii irraa yaadachuu dandeessu takka, afaan ol kaatee himuu dandeessu takka, hadii tokko hangas takkatti irra deebinee kitaaba bilcheessuudhaan malee ilmi itti gahuun hin danda'amtu. Ilmiin laffa'uu namarraa feeti, ilmiin xiyyeeffannaa namarraa feeti, yeroo irra gubu namarraa feeti, yeroo kee kannu, yeroo kee qaalii kan dargaggummaa kana kannuuf isarraa feeti, hoggaasan isiinis harka sii kanniti. Akkanumatti ilmiin akkana laaftootti harka namaa kanniti waan hin jirreef, dhaamsi kiyya guddaan isin dhaamu kana. Kana biraatiin barnoota kana hogguu barannu dura barnoonni kun nu jijjiiruu qaba. Barnoonni kun dura nu kana jijjiiruu qaba. Mataa keenyaaf dura barnootaan jijjiiramuu qabna. Waan qaraanu kana yoo dura itti hojjenne qofa hawaasa illee itti hojjechiisuu dandeenya. Barataan ilmii baratu tokko haala amala isaa yoo tolfate qofa namaan haala amala kanaa seeraan eegamu sirrii miti jee namatti himuu danda'a. Laa tanha an khuluqi wa ta'atiya mithlahu aarun alayka idhaa fa'alta aziimu jan. Rabbiin Quraana keessatti lima taquluuna maa laa tafa'aluuna jedha. Dura namni fakkeenya si godhata. Nu kana fakkeenya godhata. Namni nurraa waa laala. Waan qaraanu kana hojii yoo nurraa kan mul'attu taate, haala amalli islaaminaa yoo kan nurraa calaqqisu taate, ilmi namaallee waan nuti jennu, waan nuti himnu nu dhagaya. Dura waan qaraanu, ilmii qaraanu kana dura hojii mataa keenyaan jijjiiruu qabna. San booda eega mataa keenya jijjiirama fiddee booda, hojii keenya hojiidhaan mul'ifne booda, hawaasa barsiifnu, nama barsiifnu kana haala amala keenyarraa ilaalanumaa. Hawaasni warri durbar, sahaabonni faan, taabi'oonni faan, ummanni hedduun islaaminaa ka seenan haala amala islaamaa ilaalanii seenan. Mu'aamalaata isaanii seenan ilaalanii seenan. Akkaataa isaan namaa hojii dalagan. Kijibuu dhabuu isaanii, dhugaa dubbatuu isaanii, waa hedduu kana ilaalaniituma aboo islaaminaan tunnoo bareedanii islaaminaa seenan. Irra guddaan umma islaamaa. Kasee fi seenee miti, irra guddaa akka ummanni maqaa balleessu kanaa miti. Mu'aamalaata islaaminaan waa haala amalli nama islaaminaa irraa calaqqisuu kana, bareedina isaa kana ilaaleeti namni islaaminaa seenuu qabachuu ture. Haalli akkasii nurraa calaqqisuu qabaa jechuudha. Namoo keessaa namoonni waa qaraanu, namoonni ustaazaa, sheekaa waa qaraanu, darasoota waa qaraanu kuni, namni nu laalu kun ahaa, aboo islaaminaan tun akka bareeddi, akka nama bareechiti, akka nama tolchiti, haala amala dhugaa dubbachuu keessatti, bakka hin taane mul'achuu dhabuu keessatti, barataan ilmiidhaa tokko bakka isan fakkaane dhaabbachuu hin qabu. Dubartii wajjin isaa deemu arguun hin qabu ganda keessatti. Jimaa qabatee as keessa kaatee akka nama biraatti as jala qabatee deemuun namarraa hin fakkaatu. Nama barataa ilmii takkarraa. Jimaa qabuun haraami jechuutti hin jiru, suffata hukumeen hukumee biraati. Ammoo waan haala amala xiqqishuu nama barataa irraa hin fakkaanne. Xurii xiqqoo takkaatu nama islaama, nama darasaa, nama barataa, nama diinirraa xurii xiqqoo takkaatu hedduu mul'ata. Ka biraa fakkeenya amma iyyaalloo wahii tokko yoo akka fedhe dalagellee namira laalu hin jiru. Ati immoo nama diin qaroo, nama Qur'aana Rabbii baatee deemu, nama hadiisa nabiyyii baatee deemu tokko xuriin xiqqoon takka asichitti kan sirraa mul'atti. Kanaafuu hedduu if eeguu isiin irraa eegama. Maali kuni waan qiimaa waan baattee deemtuu kana. Wanni ati deemtuu kanaa waan guddaa Qur'aana Rabbiitiin deemu jirta. Hadiisa nabii alayhi salaatu salaam kanaan baattee deemu jirta. Waan guddaa kanaan harkaa qaba jechuun qiimaa waan sanii godhuudha malee mataa keetii miti. Yoo ati qiimaa waan sanii goote Rabbiin illee qiimaa si godha. Amma as barannu ikhlaasa qabaachuun nurraa eegama. Yoo ikhlaasa qabaanne waan barannu keessatti Rabbii jecha baranne. Rabbii jechaan barsiisaa yoo barbanne hogguma barannu kanarraa Rabbiin ilmii teenyallee barakaa nutti godha. Ilmii teenyallee ilmii samaraa qabdu Rabbiin nutti godha. Ilmii teenyallee Rabbiin ilmii samaraa qabdu Rabbi isin haa godhu. Ta faayidaa qabdu Rabbi isin haa godhu. Warra markaza kanarraa halaqaa ilmii tanarraa ulamaa tahee ba'u Rabbi isin haa godhu. Ulamaa rabbaaniyyoota warra bahee ta'u Rabbi isin haa godhu. Huffaaza akkuma duraan oomishaa jiru markazinni kun warra huffaaza adda addaa aalama fayyadu Rabbi isin asirraa haa baasu. Sheeyni waan ajaa'ibaati asumatti barnoonni shari'aatis jira asuma barnoonni kun ammayyaatis darasoota isaa wal madaalchisee sheeyni waan ajaa'ibaa kun waan muuxannaa namni biraallee irraa fudhatuu qaburraa asuma namni barnoota ammayyaatis barata asuma barnoota amantiitis barata ilmi namaa karaa hundaan guddachuu qaba. Caluma jennee barnoota amantii qofa yoo barannee duma deemne biyya nama biraa gaggeessaa beekaa. Namni biyya biraa gaggeessu. Abbaan seeraatii fi abbaan maarree maarree kun akka waan isaanii kopha kan namtee takka hin ta'u wanni kan jedhamu. Suma kanaatu biyya kanaan hoogganuu qaba. Abbaan biyyaa suma kana. Barnoota achi barbaachisus numa kanaa baratu qaba. Barnoota mana seeraatii barbaachisus, ka bulchiinsaa barbaachisus, ka injiinaringii barbaachisus, ka doktorummaa barbaachisus namni biraa kan uumameef ni jira. Numa kanaa bara numa kanaatu biyya kana yoo cal jenneetuma teenye warri biyya gaggeessu ka biraa nuti masjiidumatti hafnaa jechuudha. Haalli kun nu barbaachisa nu baasa? Nu baasu. Kanaaf akka sheeyni keenya wal qabsiisee oofu kana barnootni kaan harka mirgaatiin qabannee kaan harka bitaatiin qabannee biyya kana dhaloonni biyya jiru kana nuyi warri biyya kana dhaalu nuyi akka itti dhaallu immoo barnoota lachuu wal cinaa qabaanne qofa ablee qara lamaa yoo taane qofa karaa kana immoo akka muuxannaa biyya kana keessaa qobboon itti jirtu kana irratti xiyyeeffannaadhaan barnoota lachuu sheeyni wal madaalchisee oofu kana halaqaa teessan itti oofaadha barnoota kana Yeroo fayyadamuu jechuun kun waan hedduu murteessaa ta'e. Mana barumsaa kana yoo qaraatan amma afaan jadiidaa madrasaa jadiidattiin baradheen Dirredawaadha. Namni madrasaa tokko guu dhaqu waa mee qara waa jaha waa torba qara guyya tokkotti waa jaha waa torba qara. As dhuftee sheekha bira dhuftee kitaabuma tokko qofa qaraatee ganamarraa yoo galte ifiif yeroo fi gubaa jirta. Zabanni zabana kanaa amma zabana akka durii miti. Umriin namaatis illee gabaabduu zabanni illee hedduu fiiga amma zabana kana. Yeroo kana keessatti yoo xiqqaate kitaaba sadii afur fiddee qaroo qabda kitaaba Islaamaatiira. Buluuqa yoo fidde, Riyaada yoo fidde, tafsiira yoo fidde kitaaba kana wanni ati bilcheessuu hin dandeenyeef hin jirtu ati ilma namaati. Galtee irra dhaqattee bilcheessuu danda'uu qabda. Akkuma namni madrasaa qara'u yookiin mana barumsaa ammayyaa dhaqee qara'u guyya tokkotti waa shan waa jaha bakka takka qara'a. Sunuu galeeti waan sana xannee bilcheessee dhufa ati wanni dandeenyeef hin jirtu. Yeroo keessaniif fayyadama. Yoo yeroo keessaniif fayyadamtan yeroo gabaabduu keessatti asiin barnoota ammayyaa asiin barnoota shari'aadhaa hunda harka qabattee biyya kana namni hogganu si. Asuma ol seentee imaama nama salaachisuu ta'uu dandeessa. Khaxiibee ta'uu dandeessa nama gorsuu dandeessa. Yoo gabbaate lilmee nama dirtee doktorummaa farmaasii ta'uu dandeessa. Doktora ta'uu dandeessa abbaa farmaasii ta'uu dandeessa. Kana haa ta'u ammoo namni islaamaa karaa hundaan guutuu ta'utu namarraa eegamaa jechuudha. Waan biyya alaa kanatti argirraa waa hedduu waan akkanaa kanaan hedduu baay'inaan uummanni akkuma keenya kana shari'aa islaamaatiin ni baratan. Garuu shari'aa islaamaa kana hogguu baratan kaanis cina baratan jarri. Kanumaatu sheekaasi, kanumaa gabbee doktooraasi, kanumaa gabbee injiinara mana ijaaruusi. Kana kan dhaloota kanaa kana ka biyya keenya jijjiiruu danda'u. Cal jennee waan biyya bulchuu biyya gaggeessuu nama biraatti dhiifnee nuti amantuma barnoota amantii qofa qabannee yoo masjiidatti hafne amantiin teenya masjiida qofa gabaabbattee jechuudha. Karaan kun nu baasaa? Karaan kun nu baasu akka sheeyni keenya wal qabee waa meeqa waliin markaza dandi oofu kana muuxannaan akkanaa bakka hedduutti babal'atu qaba. Namni barnoota hunda barachuu qaba. Akkasiin malee biyya kana gaggeessuu hin dandeenyu. Akkasiin malee abbaa biyya kanaa ta'uullee ni ulfaata. Biyya kanallee abbaa biyyaallee rabbi daranuu nu haa godhu. Hireen ammaan tana argamte kun hiree bareedaadha. Mootummaan keenyallee haa galatoomtu. Mootummaa keenyallee rabbiin nu haa bulchu. Haalli amma jiru haala bareedaa. Carraan amma jiru kun yoo itti fayyadamne immoo bakka guddoo gahuu dandeenya. Muhaadaraa godhuu tahee wahuma diinii wajji wal qabatu wani takka illee nama kasi dura dhaabbatu waan hin jirreef atiitu itti fayyadamee yeroo kana yoo rabbiin ni'imaa rabbiin sii kanne sirraa fudhata yoo ati irra shakkaruu baatte ni'imaa kana irra shakkaraa firra beekaa yoo itti fayyadamne yeroo waa xiqqoo booda isinuma kanaatu biyya kana abbaa biyya kanaati jechuudha. Kanaafuu hedduu isinitti hin dheeressu barnoota keessanii jabaadhaa ilmii keessan samaraa rabbi isin haa godhu warra kara hundaan bakka ga'u rabbi isin haa godhu warra kara hundaan biyya dhaalu rabbi isin haa godhu warra biyya kanaa fakkeenya rabbi isin haa godhu biyyaa fi gartee gabroota isaa keessatti rabbi isin haa mijjeessu rabbiin gartee sheekha birallee rabbi isin haa caalchisu. Sheeriin darasaa isa bira kutu barataa isa bira kutu ni jaalata akka abbaati sheekha jechuun abbaa jechuudha. Namni abbatti hin hinaa ilmotti hin hinaafne abbaa qofa jan. Tanaafuu sheekha bira kutee warra argamu Rabbi isin haa taasisu. Numa hundaa warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra biyya kana jijjiiru Rabbi nu haa godhu. Warra mataa fi jijjiiramee biyya kana fuulduratti oofu Rabbi nu haa godhu. Diinii diinagdee warra guddatu Rabbi nu haa godhu jenna. Akkas inshaallah egaa yoo yeroon jiraate booda deddeebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah, warra dhaamsa isaanii gurra qalbii qaawun dhageeffatee itti hojjetu Rabbi isin haa taasisu. Sheekh keenya Sheekh Abdunaasir sababaa isaaniitiin isin asii walii qabamtan kanulleen sababaa isaaniitiin dhufnee wal arkuu dandeenya. Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Amrii jabaatte hunda Rabbi nu haa laaffisuuf. Khayrii fagaatte Rabbi nu haa dhiyeessuuf. Sharrii dhiyaattellee Rabbi irraa haa deebisu. Balaa lafaa lafa Rabbi irraa nu haa qabu. Ta samii samii Rabbi irraa nu haa qabu. Sheekh keenya nagee keessa Rabbi nu haa tursiisu. Bishaan ciisu bishaan yaa'u kaasa, akkuma jaan Sheekh Imaam ka nuu ciisu jiru nu kaasee isin bira nu fide kanallee Rabbi umurii nu haa dheeressu. Qubsuma barakaa Rabbi nu haa qubsiisu. Dhugaa Rabbii dubbachuuf akka dhufaniin gadi hin teenye, osoo keessummaan manatti itti ol yaa'u jirtu, osoo hurkaan ichii dhufaniin irraan qoorin ziyaaraa sheekota keenyaa watarrirraa kaasanii eegalanii deemuudha jiran. Darasoonni nu qaraa'isan janiiti qalbii guutuudhaan ta'anii eeggachaa jiran. Sheekota keenya warra diinin laffa'aa jiran kana nu dura hiriyoota keenya warra kaleessa wajjin barannee biraa deemnee fi sheekota gaafa nuti biyya jirrus barsiisaa jiran, warra arrallee ta'aniitu barsiisaa jiran, du'aa isaanirraa fudhannu malee gadi hin teenyu jechuudhaan sheekota keenya hunda deemanii bakka isaan jiranii dhaqanii, silaa keessummaa waggaa dhufte namaa dhufee ziyaarame taa'ee sheekonni akka asit dhufanii na ziyaaran hin eegu, dhaqee ziyaaruun qaba, haynin issanuma janii deemanii ziyaaraa jiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akki sheekota keenya keessaa yeroo tana dhabamaa jirus akkanuma deemanii wal lallaaluu, deemanii wal ziyaaruu, wal jabeessuu fi wal maxxanfachuu wanni jaamu qallatee jira. Yeroo tanatti waan akkanaa gad deebisanii sheekota deemanii ziyaaruun, sheekota deemanii lallaaluun waan hedduu Rabbii fi nama birattis jaalatamuudha. Isaanillee nulleen kana caalaa waan itti gammannu hin qabnu. Arra keessumattuu sheeka keenya Sheekh Abdunaasir yeroo muhaadaraa qabdan yeroo takka takka dabree dabree waggaa irraa hoggu takka wal agarra malee hedduu dhufnee isin lallaaluulleen hin jirtu. Karuma kana dabarraa isinitti illee gorru akkuma sheeyni jaangaa qaraatiin teessanilleen ganama. Sheeka keenya irraa waan nama gammachiisu. Hedduu sheekota keenyaa biratti barumsi ammayyaa akka haraamin laalama. Barataan isaanii isaanumarraa akka baratu malee barumsa biraa akka baratu hin hayyamanii. Sheeyni immoo akka barumsa kaanillee yeroon duraan tuqamne ganamaan barattoota barsiisanii gara barumsa kaanii gadhiisan. Allahu Akbar. Akki amma Sheey Mahammad Jaan akkitti argamu akka Sheey Abdunaasir ammatti jiran kana. Ganamaan barattanii barumsa isaanirraa barachuu qabdanii osoo nafne, sanis osoo barachuun isinirraa nafne, yeroo wal dandeessisanii isinii wal madaalchisanii hirriiba isaanii dhiisanii, hirriiba ganamaa sangaanii bareedanamuu ni beeytanii san dhiisanii, ijoolleen tun haa fayyadamtuu jedhanii ganamaan ka barumsa kaan baratus barumsa kaan gadhiisanii, kunis akka duraan hanqanne barsiisanii kara lachuutiin isin qaraa jiran. Kana caalaa wani nama gammachiisaan jiru. Akkumaan reefu jee, Sheekh Abdunaasir nama waa hunda namni laalee silaa muuxannoo irraa fudhatudha. Maaliif jennaan, sheekonni keenya osoo walitti dhufeenyi walitti dhiheenyi jiraate namoota akkanaa kana muuxannoo ol kaasanii waa wal gaafatanii, mee isin akkamitti deemuu jirtan, isinoo akkamitti deemuu jirtan, isinoo jedhanii wal gaafatanii, ta Sheekh Abdunaasir bira jirtu ta bakka biraan jirre hedduudha. Ta bakka biraa jiru ta as hin jirres jiraachuu mala. Walii idaatee namni kun waan qabu gaafa walitti ibsate, tachi jirtuus gaafaas dhufte, taas jirtuus gaafachi dhayite wal guutaa, namni ni bareeddiin baana wanni hundinuu. Kanaaf sheeka keenya isinillee waa hedduu irraa barattan jee kumaan reefu juu abdiin qaba. Haala isaaniillee irraa dhaaluu, biyyaaf yaaduu keessatti, diiniif yaaduu keessatti, mataa fiitiif yaaduu keessatti, nama ifi yaaddatuutu namaafis yaada, nama ifi yaaddatu biyyaafis yaada. Sheeyni keenya if qaqqabanii waan hin baratin nama biraa irraa yeroo barsiisuu jiran keessatti barachuun isaanii hangam takka akka if qaqqabanii fi dheebuu ilmi hangam takka qaban waan nama agarsiisudha. Namni if tuuluu keessatti zabana kana daangaa dabraa jira. Yoo gad taa'ee majlisa qaraa'isuu eegale nama biraa irraa ganaa deebi'ee waan baratu. Hanguma beeku san taa'ee barsiisa malee ta biraa hin dabalatu. Ilmiin isaa, barumsi isaa achi citaan baana. Hanga barate san ni barsiisa, ta biraa dabalachuu ni dhaabbattiin baana. Warroonni silaa taa'anii irra majlisa qaraa'isuu jiran hundi sheeka irraa barnoota fudhatanii yeroo boqonnaa darasaa irraa qabanitti, yeroo barumsi darasaa cufamutti sheekota isaanii ol jiru irraa waa barachuu akka qaban asumaan dhaamsa dabarsina. Maaliif, sagaleen teenya tun bakka hunda ni dhayti waan ta'eef isaan fakkeenya godhachuu qaban jechuu kiyya. Waan hin beekne hin beeku jechuun beekumsa irraahi. Maleeykonni gaafa Rabbiin maqaa meeshaa tanaa naa himaa jee meeshaa fidee gaafatu, "Laa ilma lanaa" jen, "Laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa." Yaa Rabbi, nuti beekumsa waan tanaa hin qabnu, beekumsuma ati nu beeksiftee beeyna, tana ammoo hin beeynu jenin. Maleeykonni nu waan hin beeyne hin beeynu jechuun qaanfanne, hin beeynuma jeniin baana. Nuti immoo waan qaanfannuuf hin qabnu, tan beeyne hin beeynu jennee barachuun hedduu bareedduudha. Haala anbiyootaallee nabii keenyarraa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana, isaanitti hidhanna waan ta'eef, sheeyni keenya dhugumaan isaanii hidhatanii Nabiyyallaa Daawud sibiila tumaa turan, nabiyyiin keenyaa fi Nabi Muusaan re'ee tiisaa turan, Nabi Zakariyyaan injiinaraa mana ijaaraa turan, akkasimi anbiyoonni hundi carraaqqataniiti akkasi jiraachaa turan. Isaanillee yeroo takka isin barsiisanii yeroo takka gabbaanii carraaqqachuun akka isin waa irraa barattan, akka namni biraallee muuxannoo irraa fudhatee waa irraa baratu, namni Rabbii miila maree taa'aa ooluu kan qabne dalagachuu akka qabu hujiidhaan nu mul'isaniin baanna. Akkuma kaleessa moo dheengadda sheeyni keenya Sheekh Jamaal Aliyyii abbootii qabeenyaa warra gibira adda durummaan kafalanii badhaafaman keessa nuu galanii jiran, sunillee maal nama gariisa jennaan, sheekonni diin qofaa mii diinaggeellee horachuu ni beekanii ni danda'anis waan juu Sheekh Jamaal Aliyyiilleen hujiin dheengadda nu mul'ise. Allahu Akbar. Sheeyni keenyalleen akkasuma jiraniin baan isaan lamaan irraa barnoota fudhannee yeroo takka barachaa yeroo takka hojjechuullee numa taati, yeroo takka garaayisaa yeroo takka hojjechuullee ni taati. Akka lachuuttuu wal hin tuyxu, wal dandeeysanii yeroo tanaas tanaas addaan eeganii yoo deeman yeroo dheertu lafa fixu jirra. Yeroo tana fayyadamuu baruu qabna. Yeroo waan qaaliidha, wannummaan qiyaamaa irraa gaafatamnuufu, laa tazuulu qadama abdii yawma alqiyaama hattaa yusaala an arba'a, san keeysaa takka yeroodha. Waa afuran guyyaa qiyaamaa Rabbiin osoo dirree qiyaamaa irraan sossoon irraa nu gaafatu keeysaa takka yeroo teeysa fixxeedha. Arra isin bakka bareedduu fixaa jirtan, Qur'aanaa fi hadiisa irra fixaa jirtan, barumsarra fixaa jirtan, yaa Rabbi diin keetirra finne Rabbiin jechuudhaaf deebisaa gayaadha qabdaniin baan. Warra garaabaarra yeroo fixu jiru jira. Kun amma garaabaa irratti hin fixe Rabbiin jechuun ni taati? Qamaatii irratti hin fixanii taani Rabbiin? Qaraatii irratti hin fixe jechuun irra bareeddu kaa. Isin amma qaraatii irra finnellee jettanii waan bareeddu deebisaa qabdan. Qamaatii irratti hin fixeen ammoo xiqqoo deebisaan taatuun baanan. Qabeenya illee irraa nama gaafate isaa harkattee isa baafteedha. Jimaaniin bitadhee waan taatu beek Rabbi dura dhaabbatanii. Amma sheeyinoo isin gaafate jimatti hin fixeen numa taati maallaqaan gandaa fide. Hin taatu bar, nama sodaachifti. Rabbi biratti illee akkasuma nama qaanfachiifti hin baan. Hattaa qabeenya qabnu waan harkannu eeysaa finne eeysatti akka baafnu beekuun, yeroo teenya maal irratti akka finnu beekuun, akka Rabbiif deebisaa guutuu deebisuu dandeenyutti itti yaaduu nu feeysaan baana. Kanaaf bakki isin irra jirtan bakka bareedduudha. Bakka kabajaa jirtan, bakka sadarkaatti harkattan jirtan, arra sheekota keenya warra ta'anii isin barsiisaa jiran, Maleeykaan Rabbi kadhattiifi, mixiin Rabbi kadhattiifi, qurxummiin bishaan keeysaa Rabbi kadhattiifi, wanti afaan hin beeyne hundi Rabbi kadhattiifi hin baana. Jinni insii bira dabree. Isinilleen boru bakka isaanii buutaniituma akkas taatan. Arrumaa sadarkaa guddoodha qabdan. Goflaa maleeykaa irra bobbee namni galu isin malee hin jiru dachii tana gubbaa. Mootiin addunyaa bulchu tokkolleen goflaa maleeykaa irra deemee hin beeku. Inni biyya takka hoogganu goblaa maleeykaa gubbaa deemee hin beeku. Inni qabeenyaan sadarkaa irra jiru takkaa goblaa maleeykaa irra deemee hin beeku. Tarii nama xayyaaraan samii gubbaa deemu faa laaltee itti gaabbuun kee ni mala. Isaa olillee sii jiraa beeka yeroo kiyya. Maleeykaa fi xayyaara kamtu irraa oli gala? Maleeykaa mii? Maleeykaa xayyaaraa ol jirtuutu goblaa lafa siiqaa irra deemu jirta baratti. Kabajaan baana. Maleeykota laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruuna Rabbiin juun santu kabajaadhaa goblaa lafa sii keeysee lafan deeminati. Qur'aana Rabbi qara'uu deemte, hadiisa sheekarraa barachuu deemte, waan guddoo barachuu jirtaa maa lafa deemte jettee ka kophee atuu firra jibbaa deemtu tanaan ati deemtu. Si galtee kaa? Kophee atuu firra jibbaa deemtu tana isaan hin jibbine lafa sii kaa'anii horofni na balleeyse jettee kaati firraa coqorsa rigaa deemtu. Haanullee balleeysu mee namni kun waan gaarii barachuu deemaa jedhanii horofa kana keessallee goblaa lafa sii kaa'anii goblaa maleeykaarra deemuu jirta mee takbiirtaa fi kanni boo. Eenyutti akka kana goblaa maleeykaarra kophee horofaatiin deemee beekame? Dhuguma Rabbii dubbachuuf. Maleeykaan guyyaa asooltu galgalachi galti, ta galgalachi bultu guyyaa asoolti, ta arra goblaa maleeykaa lafa isinii keeyse galgala ol kuti ta biraa dhufa. Yeroo hunda isin goblaa maleeykaa irraan buutanii akkana deemaa jirtaniin baan. Yoo duutilleen isin dhufte akka nama karaa Rabbii keessa jiruuti teeysan milkumaan baana. Bakka bareedduu jirtan, bakka gaarii jirtan, sadarkaa tana ofirratti wallaalina jabeeffadhaa. Sheekarraa amalaas dhaalaa, akhlaaqa isaanii, adaba, waa hunda sheekha irraa barachuu qabdan, sheekuma lafarra deemu taatanii arkamuu danda'uudha qabdaniin baana. Dhiyoo tana sheekni keenya Sheekh Mahammad Reefuu waa kaasanii turan. Umraa irra hoggaa turretti obboleessa keenya tokko wajjin deemuu turre, Ayyuub janiini. Yeroo hunda yoo ciisus, yoo deemus, yoo taa'us Sheekh Abdunaasir dhageeffata. Jarri wajjin yaan samaa mataa gara nu galchitaa janiin. Sheekha dhageeffachuutti hin jirtu, haasoo jirraa maaliif nu mataa gara galchitaa nurraa cufii janiin. Isin haasoo aan dhageeffachuutti hin jiraa jan. Gurbaan san waan ajaa'iba sitta, waan isaan hin beekne dila takka beeka. Waan isaan hin beekne dila takka beeka. Waa'ee Madiinaa tana, masjiida kana, masjiida Qubaa kana hunda. Odoo isaan hin beeyne inni sheekharraa dhageeyfatee yoo isa keeysan rakaa 2 salaatan akka nama umraa godheen Rabbiin namaa kataba jee osuma akka jirruu masjidni sana eessa jira jee na gaafachuu tureen baan Allahu Akbar. Achi dhaynu malee hin galu naan jaa. Boo isa dhageeysate gizeen jeen sheekharraa hin baradhee jaa Sheekh Abdunaasir baanee. Humaan beeku yeroo hunda yeroo tiyya sheekha jala fixee waan isaan qaraa'isan tanuu dabartee miidiyaan nu geeyse Irraa barachuun qaba jee waa'ee makkaa kana guutuu numaa nama achi dhagarre isaatu irra beeka. Sheekha irraa dhageeyfatee dhageeyfatee. Sheeyni yoom akka waraaban Allahu a'lam. Anuu isa irraa hin dhageeyfachaa ture isuma wajjin dhageeyfachaa tureen baana. Akka itti namaa galu haasoyni sheekhaa Sheekh Muhammadilleen ichi dubbatanii turan. Sheekha barachinna dubbatanii turtan. Haasoyni sheekha kana haasoo Sheekh Yaasin fakkaata. Akka itti waa nama himan beeka, akka itti namaa galchu beeka, dubbiin isaa tun hedduu nama gasseentii jee Sheekh Muhammadilleen ichi wajji dhageeyfannee dubbateen baana sheekha keenya Allahu Akbar. Gurbaan san kopha deema, jara san jalaa badee kophaa deema. Eeysa deemani beeytaa? Bakka sheeyni haasoo san jarri wajjin dhaqanii hin beekani. Bakka sheeyni jiru san hunda ni dhaga jee kophaa deemanni. Sii galtee? Amma sheeyniin wanni waraabamte san faayidaa hangas ni buufti jee yaadu beeki. Garuu namni irraa fayyadamu jiraan baana. Warri asii sheekha irraa waraabdan illeen galatoomaa asumaan isiniin jechuun barbaada. Darsii sheekhaa khuxbaa dura sheeyni haasoo sheeyni as taa'ee haasa'u san fardeessaa sheekha irraa yeroo hundaa waraaba. Arra ni jirra boru immoo Rabbiitu beeka jiraachuu keenya. Ulamaa'iin addunyaa guutuun haasoyni isaanii, darsiin isaanii, khuxbaan isaanii wanni hundi qilleensa gubba jirti arra. Namni qilleensa kana gubbaan jirre yoo jiraate sheekota keenya qofa. Dubbii takkaan isin hima nama tokkootu Biyya Ameerikaa tanaan haa dawwaltee wajji haasa'uu turre intala isii Somaalee fuudhe deeyseeti achi isii bira turte. Sheekotaa walitti dhaadannette Somaalee fi Oromoo taane. Nuti bar sheekota akkanaa qabna sheekota akkanaa qabna jedhanii isaan na dhaadannaan anillee dhaadadheetti. Shee Ahmad Watarfaa, Shee Adam Tuulaa faa, Shee Muusaa Su'aalaa faa jee sheekota keenya gurguddaa kana hoggaan itti hime. Duruu kara Google kutteette qaalittiin. Nama salaxxane. Google seentee mee eenyu jette naan jette shaama wata roggaa naan jetti katabde hin jiru Google hin jiru jeenga. Mee duba ishee natti dhaadattuun naan jette. Kaani na gaafatte ittiin hime kaani ni ilaalte hin jiru. Shee Adam Tuulaan ilaalte hin jiru. Doo sheekota asirra hin jirre ka addunyaan hin beekne na dhaadattaa naan jetteetti. Keenya mee laal jettee YouTube keessaa gayyaaftee Google irraa seenaa isaanii gabbaafte. Akkanumattiin afaan qabadhee usetti gaafas Keeniyaan jira hoggaa natti himtu. Kana jechuun sheekota keenya irra yoo ittiin dhaadannallee inni bar hin jiraniin baana bakka silaa namni jiru san. Darsiin irra isin asii sheekarraa waraabdan, khutbaan isin asirraa sheekarraa waraabdan. Addunyaatu irraa fayyadama, isa as jiru irraa fayyadama, isa gama jiru irraa fayyadama, isa bakka hunda jiru irraa fayyadama. Akka arraa kanatti sheekonnummaan keenya warri asii waraabnu kunilleen osoo jiraate kunoo kana faa kana faa jettee ofirraa agarsiiftiimi. Gaafas sheekonni keenya miidiyuma irraan korreen baana. Arra immoo alhamdulillah ijoolleen teenya hanga tokko jala gatteessanii waraabaa jirtan waraabbiin isin waraabaa jirtan tun waan jabdu waraabamuu qabdi. Sheekha osoo inni jiruu qofa osoo hin taane eega inni du'ellee namni irraa waa irraa barachuu qaba. Gaafanni addunyaa irra kitaabonni addunyaa gubbatti abbaamaa jiran hedduun isaanii kitaabonni Useymiin ka eenyuu ka eenyuu ka eenyuu eega isaan addunyaa irraa deeman booda min taatil ashrita kaasitaa isaanii jalaa waraabuu jiranii katabu jiraniin baanan. Shariileen Quraanaa katabamu jiru, shariileen kitaabota garagaraa hattaa khutbaan garagaraa kitaabota kaasita isaanii jalaa irraan tana katabamu jiruun baanan. Kanaaf sheekota keenya irraa waa hambisuun waan gaariidha. Nama hedduu ka waan beeynee jira, ka taa'ee isaan eeggatu. Ka haqa isaanii sheekonni keenya wallaalanii warruma lafaa qofa irratti xiyyeeffatanii jiraniin baana. Warri qilleensa gubbaa jiru ka biyyaa bee sunilleen haqa nurraa qaba. Waa waraabuufiin dirqama taha isin warri asii waa waraabdan darsii sheekota keenyaa jabeessaa. Kalee Sheeh Yaasin laalaa mee. Zabana dukkanaa san keessa dammaqa qaba sheetii san. Zabana san keessa tafsiira waraabe guutuu. Dammaqa akkam akka inni qabu haasoyni isaa waan arra jiraatee waan arraa tanarraa haasoo jiru fakkaata sheetii san. Kanaaf namni waa ofirraa hambisuu qaba. Arra Sheeh Yaasin osoo Qur'aanni san irraa waraabamuu baate ni beeynaa nuti? Hin beeynu ture. Waan Qur'aanni isaanii tafsiirri isaanii lafa jiruuf beeynaan baan. Wanni kunilleen jabaatee itti fufuu qaba. Jabaadhaa waan gaarii jirtan nuu baradhaa. Sheekha keenya Rabbi umrii isaanii nu haa dheereysu. Waa hedduudhaan fakkeenya namaa tahaa jiran. Sheeyni sheekha baadiyyattis gad bahee tanaas dhaabaa, tanaas dalagaa, tanaas dhaabaa jee Magaalaa bira kutee hawaasa keenya ka baadiyyaallee misooma diinii duniyaa irra kakaasee akka isaan carraaqqatanii diinagdeen jijjiiraman, akka isaan baratanii diiniin jijjiiraman, akka isaan barumsa kaanillee baratanii fuuldura deeman nama taasisaa jiruudha. Sheekonni keenya hundi kana ta'uu qaban. Sheek Mahammadillee muuxannoo tana asumaanuu sheeka irraa fudhachuu akka qabu ittiin dhaammachuu barbaadaan baana. Gad deebitee mixaasis dhaabaa jechuu qabdaan baana bar. Sirrii bar waa hedduu takka bar waan dur qabnu amma dhabnee bar. Magaala baanee miti dur timaantim dikee teenya irra dhala sii galtee kaa raafuu dikee irraa qabna dubbaa jira maaltu jira waa hedduu jira arra dhabamtee jirti wanni sun hundi namni waan san hunda deebisaa jee hawaasaa dhaamuu qabu eenyu sheekotaan baana Sheekh Abdul Naasir gara isaanii itti jiranii. Isinilleen asumaan dhaga'uu qabdan jechuun akkasi kabajaan malanii kabajaa ikhwaanii hin tuffatamina isaan tuffattanii abbaa fedhe caalan abbaa fedhe caalan ilmii ulamaa irraa hanuu dhaalu jirtanii dhaaltuu anbiyaati ulamaa jechuun isiniis anbiyaa boru ni dhaaltanii jecha rabbii guddaa biyya hambiftanii Jecha nabii namaa dhaalchisuuf jettanii haadha abbaa keessan biraa fagaattanii biyyan beeyne keessaa haa olii gayyaatanii harkattan nyaattanii hidhamnaan calliftanii waan nyaattan waan dhabnee osuma qabdanii warri keessan manaa kan addaar nyaatanii isaan biratti akka kan hin beelawinii diiniif jecha biraa hadeemtan lakkiftanii ilmiin siif haa galtuu takkas hin dhibini qomatee haa guuttuu kitaaban laalini. Takkas hin dhibini fanniin hundummaani abbaa fedhe caalan barattoonni abbaa fedhe caalan diin barachuu baannaa maalumaan nu bu'a yaa obboleeyyan koo maalumaan nu dawaa bakka ulamaa'i eenyumaan nu bu'aa tanaan na yaachise tanumaaf hin boya narrallee laalinaa yaa obboleeyyan kiyya nu waliif goflaadhaa tanaaf hin sittiyya Rakkoon tiyya teeti rakkoon teetis tiyyaa wal malee waan qabnu koottaa yaalmaan biyyaa mediinaa barannu magaalaa baadiyyaan hundi ilmaan ayyaa xiqqaa fi guddaanii abbaa fedhe caalan baratto abbaa fedhe caalan abbaa fedhe caalan kabajaan malanii kabajaa ikhwaanii hin tuffatamina isaan tuffattanii Abbaa fedhe caalan barata. Yaa barattoota diin rabbii jabaadha. Halkan guyyaa ilmii diin nuu baradha. Diin keenya kuwaa isin malee abbaan qabu hubadha. Mee jajjabaadhaa nuu baradha. Jajjabaadhaa nuu baradhaa isinii janna diin isin malee abbaan qabu yoo nan galees abalufaa barachuu jira abalufaa barachuu jiraan akka qalbii teessan keessan dhufne kanatti aansee inshaallah boodarra Maal jettan? Hayyee du'aayii sheeka keenyaatiin goolabna. Sheek Maammaggaa jabduun isaan sheekota keenya ziyaaraa jiraniif caalmeetti hariiroo sheekota jidduu jirtu kaleessa ta'arra hin jirre san deebisanii uumuu fi sheekonni wal ziyaaruu akka baran wal keessa deemanii muuxannoo wal jijjiiruu akka qaban waa walirraa fudhatanii waa walii ergisanii waa walirraa qooddatanii waa walirraa harkatan saniin biyya jijjiiraa biyya fayyadaa deemuu akka qaban dhaloota qaraa deemuu akka qaban. Amma namni barumsa ammayyaa barachuu namatti hin dhiifne sheeka bira yoo dhufe ichi booda ni hayyamaa beeki. Akkasii mii? Muuxannoo muuxannoo mi kun amma? Barataan keenya qara lama tahee gara lachuutiin qaramee guddachuu qabaa jee namni yaadu Sheekh Abdunaasir bira yoo dhufe barataa isaa gad lakkisaan baana barumsa kaanitti illee. Inni waa'ee misoomaa dubbachuun mootummaaf dabballee ta'uudha jee yaadu yoo jiraate sheeka bira dhufee gaafa asii Sa'adoo biyya jijjiiruun, hawaasa fiitii waan gaarii dhaamuun dirqama hawaasummaati jechuu gaafa bare, gad deebi'ee innilleen hawaasa misooma kaasaan baana. Misooma mootummaa meeqa itti nama ajaju mootummaan hoo amantii teenya jalaa dhageesse. Amantuma teenyaa itti nama ajaja. Fa'idhaa qudiyati salaatu fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi numan juu Rabbiin. Hoggaa jummaa salaatallaan masjiidan taa'inaa kara ooyiruu akkasuma jaa bara. Kara dukkaanaa kara dalagaa teessanii horii amma jaa. Akkasii miti. Sii biqiltuu takka harkaa dhabu harkaa qabu qiyaamaan ta'uuf deemte yoo siin jan numa suuqii carraatti suyxu argattee jechuu jiraa madiisa keessaas. Kun nama misooma misoomaa miti. Misooma amantii teenyaatti nama ajaja. Dachiin takka yoo lafa teeyse nama kan nu qabda yoo dandeeyse qotu qabda yoo qotu baatte nama kan itee namni qotu qaba malee lafa taa'uun qabduun shari'aa teenyaa beeki. Mootummaan akkanattuu takkaa nama hin gorsine akka nabii keenyaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Namni garii waa'ee misoomaa yoo ta'e haasoyte laallaa dabballee mootummaati uummanni haasa'u waan mootummaan masjiida naqe namaan jenna. Hay ooyruu teenya nuyi dalaganne mootummaaf dalayne ifiif dalagannee mi dantaa teenya. Dukkaana keenya gabbaanee bannee yoo carraaqqanne mootummaaf carraaqne ifiif carraaqqanne. Kan akkasitti hawaasa barsiisuun dirqama ta'a muuxannoo akkanaa namni dhufee sheekarraa fudhachuu nama isa bira ol kuterraa waa barachuu danda'uu sheeyni waa barsiisu sheekarraa barachuu muuxannoo akkanaa wal keessa yoo deeman malee walirraa harkachuun hin danda'amu sheeka bira koottaa jennaani sheeka keenya umrii isaa nu haa dheeressu isinillee nama isaan caalu rabbi isin haa taasisu. Eega muuxannoo fi hariiroo citte ta walirra deemanii sheekonni wallaaluu san deebisuu cinatti sheeyni du'aa'ii sheekota irraa fudhachuun deemaa jiraniif gad ta'anii qaraa'isuu deemanii osoo gad ta'anii hin qaraasifne natti haa tufani abboonni kiyya isaanirraa du'aa'ii fudheetiin akkasii gad ta'a jedhanii deemuu jiranii sheeyni keenya Sheekh Abdunaasir du'aa'ii haa nuu godhanii fi gara isaaniitti hin deebisa isaan wajjin turtii gaarii. Bismillahirrahmanirrahim. Duuba gaa dubbiin waa hafteetiin beekaa du'aayiilleen asuma keessa dhumti. Du'aayilleen haasuma ishee anas keessa dhumte waan itti biraatti itti daanu hin jirtu. Ani xiqqishu sagaleen na qabamtee duukaa tokkoon na jira. Hedduudha bakka jirrus nu garsiisan. Waan nurraa hafellee hedduu nu garsiisan. Dhugaa waa hedduu nurraa hafee Rabbi itti nu haa guutu. Waan bareedduu nu dubbatanii sheeyni keenya Sheekh Muhammad Tawfiqiis Rabbi isaan haa qubsiisu. Nutilleen nama ziyaaruu sun hedduu ulfina tokkoon nu jira. Fuulduraaf Rabbii keenya kadhannaa yaa Rabbi nuu kanni jenne. Wanni tokko Rabbi namaa kanne malee ni ulfaatti. Ammoo ulamaa teenya hunda dhaynee akka amma isaan nu laalan kanatti ilaaluu yaadaani qabna. Laakiin gaa ulfina tokko Rabbiin nu mijeessuu Rabbii keenya irraa kajeellaa nullee akka inni nu ziyaara kanatti isa ziyaaruu Rabbi nu haa mijeessu. Ammoo wanni takka ta gammannu bar hedduu wanni nama gammachiisa. Rabbiin keenya kanuma nu haa dhiisu jenna. Warra firatti arkee nimaa tana gartee warra firatti arkee wanni takka hogguu ati if keessatti warra ifiratti arke Rabbi nun godhini. Asirraa hogguu kaane kaarraas majlisumaa jira. Calanqoo majlisaa jira. Maddisaa kana majlisa meeqaa jira. Wallaahi Rabbii keenya alhamdulillahi kunuu hundinuu majlisa tawhidaati. Rabbii keenyaaf galata galchina. Rabbi kanuma nu haa dhiisu. Nutillee warra isa dhaqnee isaanii dhaqnee ziyaaru ziyaaraa bareedduu Rabbi nu haa mijjeessu. Isaanis gan nu haa qubsiisu. Sheehanis sheehanasiis sanyiin inni ficaaftu bakka hunda ijoollee fixiqaa mukallee keessa calaqqisa. Waan bareedaadha. Walumaa galattuu warra gaa Rabbiin jaarii gaarii irra jiraachisee gaarii irratti ajjeesu Rabbi nu haa godhu. Diin kana irratti Rabbi gattee nu haa jiraachisu. Boodallee kaatimaa teenyallee diin irra Rabbi nu haa godhu. Ilmaan namaa akkanatti jiru kan hunda akkuma isheen ifaan ji'an suni yeroo gartee ammaa jiru tana keessatti waan hedduutu ta nama shaakalu jira karaa gartee awaa'iqa karaa taa'u kana ta nama gartee karaa irraa deebiftu hedduu jira. Sunirraa illee Rabbi nuu tiisee ulamaa Rabbi nuuf haa godhu. Shanyii tana hunda Rabbi nu haa qabsiisu. Namni shanyiin qabattee waamaa nafnee fi Rabbi shanyii teenya Rabbi nu haa qabsiisu. Kanaafuu gaamee nuti har'a waa du'aa godhuu fi dubbachuuf illee teenyaa miti. Sheekh Ahmadu Toofiqitti hin deebi'e ijoollee tanatti dalasaa tanatti du'aa yaa godhanii jiboota akkasii kattamne jecha. Sheekh tokko jira du'aa warra du'aa itti liftii du'aa qaban. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخاتو دعاء قولنا أنجي ربين دعاء تينجن واقبل أنا أسوي ديمو ماشي عبد الناصر كان ربي مرين وعليه إسان زياروف بك خنا والجيني ربي مري ساني نو هديريس warra Qobboo keessaa fi gubbaa Rabbi isin haa bareechu. Warra magaalaa tanaa, naggaadee magaalaa tanaa, xiqqaa guddaa, dubartii fi dhiira magaalaa tanaa Rabbi jiruu teessan isin haa bareechu. Aamiin, aamiin. Rabbi isin jaallatee isin irraa haa jaalatu. Ilmii asii wal geessaniif ilmiin ganamaa tun baraka qabdi jedhanii. Ilmiin ganamaa baraka qabdi. Isin subii salaattanii kitaaba irra babbaatanii. Wallaahi hunda keessan aalima Rabbiin isin haa godhu. Hunda keessan aalima Rabbi isin haa godhu. Hunda warra ganama subiin ilmii irra ganamfattanii san aalima Rabbi isin haa godhu. Sheekha keenya bareedaa deebifanne biyya ormaa irraa as deebisne kana addunyaa guutuu ka fayyadu Rabbi nu haa godhu. Gammanneen nu hundinuu bakka jirru hanga ammaa if wallaaluu jirra. Isallee ziqnuu godhee ka addunyaan tun guutuun irraa fayyadamtu Rabbi nu haa godhu. Isin warri simannaa bareedduu nu gootanii barattoonni Sheekh Sheekh Abduu Naasir das nu gootanii jiruu teessan das Rabbi isinii haa godhu. Warra gartee as gubbaa jiru tokkollee jammaa dubartii Rabbi isin haa gammachiisu. Dubartiin as gubbaa aamiin jechuudha jira, Rabbi isaan haa gammachiisu. Yaa Rabbi, aamiin. Barattoonni Qur'aanaatii fi guutumaa guutuu warri masgiida kana keessa barattan abo Rabbi caalima isin haa godhu. Caalima aalimni hin shaara Rabbi isin haa godhu. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Sheekh ammoo Rabbi umrii nu haa dheereysu. Sheekh Rabbi umrii nu haa dheereysu. Du'aa'ii godhi jaaniin ol kaasan ga'anii asumaanuu namni dura gartee du'aa'ii goonuuf sheekha keenya ka gartee finnee du'aa'ii isinirraa fudhachuudhaaf ka dhufe mee akkanumatti nu as tufaa isin. Ammallee takka deebisaa. Ammallee takka itti nu deebisaafi. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sura gunnu. Jazakumullah. Sura gunnu. Suura gunnaa. Jazaa Rabbi jazaa Rabbi yaa. Hayyee. Jammaatoo galatooma ulfaadhaa. Waan itti deemtan irraa isin deebifne sheekh keenyallee eega baan ol deebifne kaleessa nu eegaa turtan arrammoo akka carraa eega isin garaa murattan dhufne hojii irraa isin qabuun keenya beekamaadha. Kan faxariin qaraatiidhaaf ganamaan baatanii warri faxara irraa isin tursiifnes warri hojii irraa isin qabnes sheekha keenya irraa kaasee isin hundaa'uu afoon anillaa isiniin jenna. Adda fixannee jirra ol gadhiifne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Deebinee wal agarra inshaallah. Karaa nurraa banamee jira deebinee wal agarra ganaa inshaallah. Jaaladhaa sheekha ruuhii eebbuu baga duutan kaa biyya teessan Afrikaa firra lakkeeftanii deemuu Ameerikaa Rabbi isin haa laguu har'a boruu wal sadarkaa teessan ol haa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhii fidaaka. Bahrul Uluum mana baamsaan karee sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa. Bahrul Uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan karee sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isa otto waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Anaa dhufuu baga dhuftan nagaani onnerraa isin jalannaa dhugaani. Isin eeynee kaa ji'a Ramadaani Dhuufa teeysan jarjarfanne hundaani Manguddoo fi haawwan xiqqaa guddaani Qeerroof qarreen machoyte mahabbaani Jaalala teeysaaniif ilma abbaani Wal dorgommiin dhuufan mana bahaani Rabbummaan haa galchuufi janna jazaa isaani Duniyaa fi diiniini Rabbummaan haa galchuufi janna jazaa isaani Duniyaa fi diiniini Biiti teeysan si yaadde Toophiyaani Keeysaa'u keeysaa'u Oromiyaani Yaada keeysan baasuuf dhufe guyyaani Wal arguudhaaf dhuftan biyyeen biyyaani Wal qunnamuuf deemtan sa'aaf namaani Biyyaa bahuun keeysan firdii Rahmaani Nyaata bishaan keeysan biyyaa dhumnaani Arraas galuun keeysan firdii Rahmaani Nyaata bishaan keeysan Masrii dhumnaani Gammadde boobiiti isin dhufnaani Dukkanti wallaalaa irraa hufnaani Tan dhibanii dadhabatan humnaani Arra kufuu deemti isin dhufnaani Waanun galchuu Rabbi dheebuu tanaani Si isin galchuu burqaa guddaa kanaani Osoo sirraan dhuyne abbaaf ilmaanin Madda burqaan goyne bonaa gannaani Yaa kan namaan ganne diif gannaani Haalee waan arganne dhabnaan hannaani San sabbarree nuu sirra kaayyannaani Shayma mannuu laatte si waywaannaani Milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani Tolchiif jiruu isaani Milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani Nuusa shukran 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 jennaani Tolchiif jiruu isaani Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa Firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi isin haa laguu arra boruu ol sadarkaa Teessan ol haa fuudhu Rabbiin sadarkaa Siin jaladhaa sheekha ruuhii fidaaka. Afrikaa caalchifatte nuuf Ameerikaa lakkeefte Rakkoo keessaa nu baasuu lubbuu tantee rakkeefte Qawmii tee yaada baafte tan yaadaaniif huqqifte Siin biiftuun nasrii baate bubbeen nasrii bubbiifte Masriirraa as guluufte urgoyte laangee dhuufte Laangee keessaas guluufte baadiyyattis galluufte Har'a waan jennu hin beeynu gammachuun teenuute Si wal nu geeyse dhuufte gammachuun wal fufuute Milkii mul'attu dhuufte laangee gabbuute Gaddaaf yaaddoo wal guurte qarretti qaarte duute qarretti qaarte duute. Barattanii diin barsiisuudhaaf barattan duraanis yeroo hedduu akka yaadan namaan ta'u garaani osoo garaan siin fageessin si fageessaa karaani umriin dheerattee lubbumaan. Ibsatte sabbarraani siif dabalaa tarkatteef shakkarraani faaruun tansaatti nu gahe arraani sin simachuu bannee bannee dharraani keessa qubadhaa ol seenaa harraani nu lachuutu nuuf tole lolcharraani onnee seenaa harraani nu lachuutu nuuf tole lolcharraani. Mee abbaan kameraa jirtaa miti? Akkana magaalaa qophoo kanarraa guutuu guutuutti shirjii godhi maziidaas akkuma waliin godhi. Sheekni keenya waliin baane. Sheekha ni ibsina kaan kana. Ni ibsina mi? Ni ibsina miti. Dhaqee niftan waan kana du'a godha malee. Haati sheekha keenya. Kookee amma ilaa sadii afuraffaa ofuu ana. Ayyee. Amma deemti biyya asirratti rabbiin dhaabee jaa du'a godha. Bakka isaa biiroo waa hedduudha. Bakka isaa Haji Mahammad jira. Haji Mahammad Haji Mahammad Yusuf Hatii sun maqaa isaatiin ijaarame. Haji Mahammad Qobboodha. Nama jabaa. Nama jabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Irra deebinee jammaa keenya salaamtaa isiniin jennee jirra. Warri qilleensaa baga nu wajjin turtanii baga jiraattan nama jiruu wajjin tura. Galatooma ulfaadhaa isiniin jechaa bakki itti argamnu magaalaa Qobbootti argamna. Sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Abdunaasir Qobboo isaan bira jirra. Majlisa isaanii daawwannee barattoota isaaniirra salaammannee waliin gabbaanee markaza isaan as ijaaraa jiran markaza maqaa Sheekh Maamad Yuyyaatiin Haaji Maamad Yuyyaatiin jechuudha. Bakka kana ijaaramaa jiru waliin daawwachaa jirra. Fooqiin tun ilaa torbaffaa deemti na fakkaata. Sheekh akkasii? Torbaffaa deemti. Ilaa torbaffaa deemti markaza. Markaza tahfiiza Quraanaati jechuudha. Waan bareedduu bakka tana ijaaramaa jira. Waan bareedduu tana agarraan isinilleen ijaanuuraa qalbii imaana. Islaamni yookaan uummanni muslimaa waan bareedduu takka biyya keessatti dhaloota dhufuuf jaaree hambisee deemuu danda'uu waan guddaadha. Tana yoo gartan ni gammaddan jennee gammachuu kana isin daawwachiisaa jirra. Jireenyuma qaala'e kana keessatti hawaasni keenya rabbi irraa haa jaalatu waan kana humna qabaniin xiqqoo qabaniin waa walitti buufachaa akkasumas deemu jirtanii jira. Akkasuma deemu jira. Xiqqoo qaban walitti buufatanii deemaa jiran. Tana gaa nama rabbiin subhaana wa ta'ala sadaqaa jaariyaa siif taatii kannadhu kannadhu jeenii waatti kannee kannachiiseetu as keessa waa buufataan baana. Qabeenyatti hin jirtu waa kannachuun iimaana rarraati malee qabeenya guddaa qabaatee kan kannanne kumaatama ka qabeenya osoo hin qabne waan qabu kannee rabbi itti hafuus hanga hin qabuun baana. Waa nuu kanniin iimaanaa wajjin gaariidha. Qabeenyoo iimaanni bira hin jiraanne faayidaa hin qabu. Yoo iimaanni bira jiraate qabeenyi jannata sii bitaa hedduu bareedaadhaan baana. Ni'mal maalu saalih lirrajuli saalih. Horiin gaariin gurbaa gaarii bira rabbiin kaaye ni'imaadhaan baana. Ni'imatun min fawqi ni'am jedhanii waan akkasii. Ni'imaa ni'imaa gubbaan dabalamtee wal harkatteedha. Asumaan wanni jechuu barbaannu hawaasa keenya hawaasa magaalaa Qobboo fi naannoo isiidhaa ka waan kana ijaaraa jiru abbootii qabeenyaa daldaltoota qotee bultoota hawaasuma waliigalaatu ka waan kana irratti hirmaachaa jira. Rabbiin jannata isaaniif haa ijaaru. Mana jannata Rabbiin isaaniif haa qopheessu jenna. Gaafuma waan akkanaa si naquu Rabbiin si milkeessu deema beeki. Sheekota waan gaarii daleeynaa ka'a jee nama kaasuu qabaachuun mataan sii ni'imaadha. Waan gaafa sheeyni ka'a namaan jee ittiin kaan qabaachuun ni'imaadha. Hawaasa magaalaa Qobbootii fi naannawa isii akkuma waliigalaattuu Rabbiin milkii isiniin fedhee jira. Masjiidni isin as ijaartan masjiida biyya tanarraa addaati. Masjiida ajaa'ibaa bakka kana duris ijaarrattanii qabdan. Markazni isin masjiida kana bira ijaaraa jirtan illee ka addaati. Markazni samii keessa fooqiin ilaa torbaffaa ol deemuudhaa deemtu amma dura as keessatti hin mul'atu. Kun ammoo masjiida Akkuma masjiidni keessan masjiidota yeroo isin masjiida kana ijaartanii masjiidni kanaan turre tokkoffa ture. Markaznilleen osoo namni tokkollee markaza akka keessanii hin ijaarin isiniin ijaaramee fakkeenya namaa ta'uu keessaniif ammoo ajaa'ibaan eebuma isin qabdanii wallaale sheekota keessan rabbi umurii isin haa dheereysu. Ka du'elleen du'een banne namni isin biraa deeme maqaa isaaniitiin waa akkana ijaaramu jiraniin baana. Namni ummata gaarii qabu abadan du'een badu beeke. Ilmoo gaarii qabaachuu qofaa miti. Hawaasa gaarii qabaachuu illee akka duuteen banne si taasifti. Haaji ati gaa dubbuun guddattee abbuleessa. Ideen gabbuu kasamaa dubbii samaa namilee namaan dhoyita namaan deebi. Kanaaf jabaadhaa Rabbiin isin milkeessee jira fuuldurri keessan milkiidha bakka quraanni itti baratamu ijaaraa jirtan fuulduratti illee deema Rabbiin isinirraa jijjiiree gabayaa jimaa keessanii ta kuftellee ol isinii kaasee bakka durii olitti isin haa deebisu jennaan ummata keenya kana Rabbi nu haa qaaleessu waan isaan qabanis Rabbi haa qaaleessuuf kana jechaa warri isin nu daawwachaa jirtan namni Rabbiin rahmata isin keessa kaa'e bakka tanatti waan Rabbi isinii laaffise Isinillee milkii warri biyyaa fedhu tana waan jibbitanii keessa buufadhaa isiniin jechuu barbaanna. Sheekh keenya Sheekh Abdunaasir peejiin isaanii ni jirti. Ganamaa galgala profaayilame. Sheekh Abdunaasir Ismail. Sanuma. Sanuma. Achi jalatti kitaaba sunana qaraa'isaa jiran ganama ganama liivii deemtanii beeytanii search gootanii warri hin beekne illeen tafsiira irraa eegalee kitaabonni hundi achiin baratamaan jira. Ichi jalatti salaamtaa jettaniini warri harkaa qabu isin dubbisanii waan silaa Rabbi isinii laaffise masjiida kana keessa, markaza kana keessa buufachuu ni dandeeysanii isinii jechuu barbaadeeti. Kafeerroo anaatu walqixa tokko bita yookaahuu guutunnaa isin irraa cufa kajuu isin dhabamu isin keessaa namni imaana qabu ka Rabbiin waatti kan hedduudha. Biyya hin jenne, ala hin jenne, dachii Rabbii tana gubbaan baana. Nami Rabbiin si laaffisee waan kana dhalootaaf bakkaan ga'uun qabu jettullee yoo as baate numa feenaan baana. Kalakkii an guututti hin danda'u, hanga tokko hin dandeettu, san cufti nuyi galaanaati waa keessa buufadhaa isiniin jenna. Hawaasa keenya ka biyyaa ka jaalala qabu waa qabaachuu baatullee ba'aa hunda irra dhiisuu hin qabnu, gargaaruu qabnaa. Asumaanii warra alaatti dhaamsa kiyya dabarfachuu barbaada. Sheekh Mahammadii fi Sheekh keenya Sheekh Abdulaasiriin na cinaa jira. Isaan biratti haasoo dheeraa kana haasa'uun sirriin turre. Isaanittiin dabarsa. Sheekh Abdulaasir salaamtaa isiniin jaanii kamsa waan kanaallee Sheekh beekaa tuman uma himaame. Seenaaf taati bira haasoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka tana dhufuun keenya, bakka tana nu ulamaa keenya wajjin as dhaabbachuu waan bareedaadha. Hedduullee nutis muuxannoo irraa harkanne, warreen nu daawwachaa jirtanis Rabbi jazaa isin haa kafalu. Bakki tuni bakkuma akka isheen as reefu dubbatan suni waan bareedduudha, mana quraanaati. Ammas mana taafiiza quraanaati. Taafiiza sun yoo ijoollee hifzii sun isin garsiifne sunillee laaluu dandeenya. Achitti illee isin garsiifna. Ijoollee hedduutu dubartootaa fi dardara irraa qara'aa jira. Tanaaf quraana Rabbiiti. Quraana Rabbii gargaaruu jaama. Walumaanuu warra quraana Rabbii ijaaree quraana Rabbii bakka godhe Rabbi nu haa godhu. Ani hedduun gammadee kumaan reefu jeesuni magama sheeka keenyaa Sheema Toofiqin deebisu inshallah. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dubbiin illee dheerattee, dubbiin hin dheeressinuu, ni gabaabsina isin irraa. Marra sheeka keenya Sheekh Abdul Nasir ziyaarree, markaza isaanii, masjida isaanii, halqaa isaanii hajaaramee fi hajaaramu jiru laallee waan hedduu nama gammachiisaati. Wanni asitti deemaa jiru waan asara diin lafatti hambisuudhaati, dhaloota dhaalchisuudhaati asitti deemaa jira. Waan ajaa'ibaati. Asuma halqaan ilmii jirti, asuma markazni taafizi quraanaa jira, asuma madrasaan jira, waa meeqa wal qabate jechuudha. Mashruuca kaamil mutakaamil jaamuutu asitti deemaa jira. Akkasumallee markaza ajaa'ibaa ka quraana ka taafiza ilaa dowrii meeqaffaa, torbaffaa, giraawundii hanga torbaffaa ka deemu jiru, fooqii asii ijaaraa jiran markaza quraanaatii fi namni akkuma reefu jenne egaa quraana bakka kana keessatti ilma nasharahu ilmii takka nama bakkaan namaa ga'u keessatti asii sibiila tokko keessa buufatte, bulukee tokko asii keessa buufatte, hanga bakka kana namni quraanii qara'u sawaabni sii deema, baankii kee akhiraa irratti maal sawaabni sii deema. Namni Rabbiin qabeenya bira kaayee haqa Rabbiitu as keessa jiraa beeku, namni Rabbiin qabeenya isaa kannee sadaqaa jaariyaa niyyachuu fedhu mataa isaa irraa tahee nama isaa ka akhirame irraa tahee as keessatti sadaqaa kee buufadhu siin jenna. Namni aylii qabu qabeenya isaa sadaqachuu qofa osoo hin taane bakka itti sadaqatu filataa jaan. Bakka itti sadaqatan bakka kanaa kana jechuudha. Bakka masjidaa, bakka sadaqaa ilmiin jaariyaan sii deemtu, sadaqaan jaariyaan bakka takkatti hin dhaabbanne yeroo hunda sii deemtu bakka kana keessa akka buufattan. Kanaaf hin dhufne illee nuti gartee sheekuma ziyaaruu dhufne. Ammoo hoggaa dhufnu wanti hedduu nu gammachiifte, waa hedduu wanni asitti deemaa jiru waan hedduu gartee qalbii nama tuqaatii, waan hedduu nama gammachiisaatii. Hawaasa naannoo waan bareeda ijaaraa jiranii, waan bareeda dalagaa jiranii. Rabbiin bara ilmi isaanii keessaa fi ammallee qabeenya isaanii keessaa fi maatii isaanii keessa hunda Rabbiin bara haa kaayuu fi warri bakka biraa jirtanii hawaasa kanarraa fakkeenya fudhatanii isaan kanallee gargaaraa cinaa dhaabbadhaadha, waan kana keessa buufadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, egaa dubbiin dheerattee ofirratti hin fe'anii gabaabbatteef galmanan qattu. Qaattu haa guddattuu, osoo lubbuun jirtanii waan sadaqaa jaariyaa isinii ta'u keessa buufadhaa isiniin jenna. Galatooma, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaa dhufuu, baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka. Anaa dhufuu, baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa. Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka. Abu Hazim suumaan tolteef bar langeef carraani. Yaa sheekha siin tolteef langee carraani. Dhuufinsa keessan dhageenye barraani. Obsa dhabnee gurgufame garaani. Yaada keessan guggubanne dharraani. Nuu namni dhuufinsa keessan garraani. Ubsifne diinii sinirra burraani. Sammuu gaddaan tumte diiniin qarraani. Faaruun tansaatii nu gahe arraani. Laangay toleef carraani. Laangay toleef carraani. Milkiin nufaa dhuftu isin jalaani. Yaa sheema makkoo sin arkin balaani. An haa galuu baga galtan galaani. Namni akka keessaaniin toluu alaani. Biyya taa'eetiin barsiisuu malaani. Xiqqaaf guddaa hunda dhiiraaf dhalaani. Bahaaf dhiyaa hunda isaa balaani. Hanqaba fi kibba gubbaa jalaani. Miila fardaan qilleensaa fi lafaani. Urjiin diin islaam tan lafaa ifaani. Gobla maleykaa irra deemaa dhufaani. Ilmi baruu fi sin jala kufaani. Halkan guyyaa barumsatti fufaani. Dhukkubullee majlisarraa nafaani. Ooyruun isaanii kitaaba qalama kafaani. Halkan guyyaa safaafannaa kafaniin kufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani. Qaawa guddaa cufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani. Qaawa guddaa cufaani. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya. الله وبركاته. ما شاء الله. Ijoollee teenya Rabbi bakkaan isin haa gahu. Bismillaahi Rabbi bakkaan isin haa gahu. Bismillaahi Rabbi bakkaan isin haa gahu. Quraana qoma Rabbi isin haa gahu. Warra Quraanni haffazanii bira kutan jalaan deemne Rabbi isin haa godhu. Warra muraaja'allee Rabbiin laaffisee fi irra deddeebi'ee ganamaa galgala arrabni isaanii Quraanaan jedhu Rabbi isin haa godhu. Bismillah, warra akkasii Rabbi isin haa godhu. Warra akkasii Rabbi isin haa godhu. Warra isin barsiisaa jiran Rabbi haa milkeessu. Isinillee kabarachaa jirtan isin haa milkeessu. Irra caalaan namaa akkaan keessumattuu isin kana, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Nabiin keenya akkas jedhan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Caalaan namaa nama Qur'aana baratee nama barsiisuu jenna. Ustaazni keessan kan isin barsiisuu jiru isin barsiisuun caalaa namaati, isinillee barachuudhaan caalaa namaa taatanii jirtanii. Warra addunyaa akhiraa caalma harkate Rabbi isin haa godhu. Warra addunyaa akhiraan bareeddeef Rabbi isin haa godhu. Warra addunyaa akhiraan ifteef Rabbi isin haa godhu. Qur'aanni isin qaraa jirtan qiyaamatti manguddoo kan namaa ta'u, Suuratul Baqaraa, Suuratu Aala Imraan manguddoo namaa ta'an jenabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Yaa Rabbi, namichi kun na qareen na hojjete narraan gubin jedhanii. Warra Quraanni manguddoo ta'eef Rabbi isin haa godhu. Quraanni raga nama bahaa yookaan raga namaa bahaa, warra Quraanni ragaa beef Rabbi isin haa godhu. Warra Quraanni ragaa beef Rabbi isin haa godhu. Warra barakaa addunyaa Quraanaan harkate Rabbi isin haa godhu. Warra kufaatii addunyaa akiraa jalaa Quraanaan bee Rabbi isin haa godhu. Insha Allah, sheekh keenya Sheekh Muhammad Toofiq kan dhiyeenya gara biyyaa nuu deebi'an, isaanii wajjin sheekh keenya Sheekh Abdul ziyaaruu dhufne jechumaan isinillee isin laallannee ol baane. Isinii kun ayaa hegeree ta hawaasa kanaati. Fuuldura namni bakka Sheekh Abdul Naasir bu'ee diin kana ce'isuudhaaf taa'u isini, namni hawaasaaf yaadee hawaasa kana fuuldura ce'isuu taa'u isini, namni diinii duniyaan hawaasa kana guddisuuf taa'u isini. Jabaattanii osoo if hin tuffanne barattanii bakka gahuu danda'uu qabdan, karatti osoo hin dhaabbanne bakka silaa ni geenye jettan yaadaa qabaattanii. همة الرجال تهدم الجبال akkuma jaansan, himmaa gaaraan diidan qabaachuu qabdan. أنا عند ظن عبدي بي kuma nabiin Rabbiin guddaan hadiisul qudusii keessa jiru, isinilleen bakka yaaddan ni geessan, Rabbii isiniin gahaa. Bakka yaaddan qabaachuu qabdan, sheekota keenya kanarra barannee caaluu qabnaan kaayoo teessan ta'uu qabdi. Caalmee ittiin dhaadachuu osoo hin taane caalmee ittiin diin tajaajilu jechuudha. Akkasii jabaachuu qabdan isiniin jaa. Gara isaaniitiin isin dabarsa, afaan lama du'aa isinii godhanii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barattoota keenya Quraana hafazdan, Quraana Rabbii, kalaama Rabbii asii hafazaa jirtan, warra halqaa ziyaarreeti achumaan markazaa ilaallee, warra Quraana Rabbii hafazaa jiru kanas laalnu malee biran dabarru jennee isitti ol baane. Irra caalaa akkuma ustaazni kan jee, irra caalaa waan namni yeroo irra gubu, irra caalaa waan namni qara'u, irra caalaa waan namni baratu, irra caalaa waan namni sammuu isaa itti shaakaluu qabutti shaakalaa jirtan kalaama Rabbii jechuudha. Kalaama Rabbii jechuun dustuura Rabbiin Quraana aalama kanaaf buuse. Akka ilmi namaa kun itti bobba'ee itti galu, akka ilmi namaa kun itti jiraatu, itti dalagatu, waa hunda Rabbiin Quraana kana keessa nuu dubbate. Quraanaaf hadiin addan baani. Kanaaf Quraana hafazuu Rabbiin Quraana sa'aatii isaa Quraana keessa dubbateeti. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم ja. Quraanni kun akka eessa taa'uu qabu, haffazamuu akka qabu dubbate. Warri tafsiira achi isheen faan isinii himaa turanii, Quraanni kun haffazamuu akka qabu, Quraanuma musaafa qofarra qaraanee akka walitti cufamuu hin qabne, qoma keessa akka nuu taa'uu qabu Rabbiin achi dubbate. في صدور الذين أوتوا العلم akka taa'uu qabu. Kanaafuu isin waan sani jirtan, Quraana haffazu jirtan. Ammallee Rabbiin Quraana keessatti إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون guju. Quraana kana nutti isaa ugaaju. Akkaataan Quraana Rabbiin itti tiise keessa jen ulamaan hedduun haasawanii, akkaataan Rabbiin Quraana itti tiise keessa warra akka keessanii kan itti baay'isee jen. Warra akka keessanii warra Qur'aana haffazu kana ummata Islaamaa keessa itti heddummeessee jen. Tanaaf Rabbiin Qur'aana laaffisee jechuudha. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti aayata biraa keessa Rabbiin walaqad yassarna Qur'aana lidhikri fahal min muddakir jaa. Qur'aana kana ni laaffifnee haffazuudhaaf akka namni ittiin haffazu ijoolluma xixiqqoo amata 5 fi 6ti Qur'aana haffazuu danda'a. Kitaabota biraa amma amantii biraa haffazuun namni takkee malee haffazuu hin danda'u jedhan. Kun waan Rabbiin Qur'aana laaffisee Qur'aana juuza 30 namni ijoollummaa xixiqqoon akkana kun Qur'aana qomatti haffaztee gizee soomana dura dhaabbattee nu salaachifti. Akkasii akkasii Wanni kun ammoo wanni irratti xiyyeeffachuu qabnu Qur'aana akkuma haffaznu ma'anaa isaa akka barachuu qabnu. Qur'aana haffazne amma baay'inaan naannoo keenya kanatti kan argamu namni Qur'aana ni haffaza. Qur'aana yogguu haffaze akka waan sheeka ta'ee ilmii lafarraa fixee itti dhagayama. San booda gartee gizee soomanaa yeroo takka takka nama salaachisa. San booda an Qur'aana haffaze jee akka waan ilmii fixeetti kabiirummaa wayii takkaa itti dhagayama. Akka wanni akkasii nutti hin dhagayamne. Qur'aana wanni haffaznuuf Rabbiin Qur'aana kana lafziin kun wasiilaadha jedhe. Lafzii haffazuun wasiilaadha malee gaayaan siidhaa ma'anaa isaa beeku itti hojjechuudha. Lafzii qara'uun qofti lafzii haffazuun qoftiin gahee akka hin taane karaa itti ma'anaa isaa ittiin beektu karaa itti hiika isaa ittiin hubattu seentee jirtaati. Kanaafuu lafzii qofa haffazdee yoo ma'anaa hin beekne seekarraa dhuftee tafsiira waan qaraane tafsiira isaa ma'anaa isaa hin beekne Qur'aana walaqad walaqad jechuun kee qoftiin gahaa miti. Ammoo Qur'aana qara'uun sawaaba ni qabaa ee sawaaba siif qabaa ma'anaa isaa barattee itti hojjechuuf Rabbiin buuse. Lafzii qara'uun wasiilaa ittiin geenyu jechuudha. Gaayaa Rabbiin buuseef lafzii kanallee bilaashitti hin qara'inaa nuun jedha Rabbiin. Lafzii kanallee bilaashitti hin qara'inaadha. Harfii takka yoo xiqqaatte sawaaba meeqaan isinii kataba nuun jee. 10 isinii kataba sanillee olii yoo isiniif hin dabala. Lafzuu kanallee bilaashitti hin qara'inaa qaraa. Ammoo gaayaan qaraataniif ma'anaa isaa fahalmin muddakir jechuun fahalmin mutta'izi ka gallallaalu jira. Ka waan kanarraa hubatu jira. Akkana jechuun bar istibaabni kun gallallaala jechuudha. Wanni gartee gabaabsinee isinii dhaamsini barattoonni Quraana hifzii qaroo jirtan Qur'aana akka gaarii bilcheeffadhaa. Qur'aana oguu qaraatan ammoo kara tafsiira isaa beekuu, kara hiika isaa beekuudhaatti sahaabota yoo laalle aayata tokko hogguu qaraanne jen aayata san hanga ma'anaa isaa beeynu hubannuu qiletti akka gaarii gad hubannutti gara hanga hojitti hiiknutti aayata biraatiin dabarruu jen. Himmaa libuluughil qimmaa jen. Himmaan tee yoo olaantu taate fiinxa fiinxee bahuu dandeessa. Sadarkaa olaana ka gahuu dandeessu himmaan kee jabaachuu sirraa eegama. Qur'aana keessan jabaadha Rabbiin qomatti isin haa qabu. Ma'anaa wajjin Rabbi isin haa barsiisu. Rabbiin akkuma Qur'aana isaa keessatti inna aleena jam'ahu wa Qur'aana jeesan isin laaftumatti isin qomatti isin haa galchu. Ma'anaa isaa wajjin qomatti isin haa galchu. Summa inna aleena bayaanu boodum jiraa mire akkasi tafsiira jechu suni. Kanaafuu Rabbiin qomatti isin haa galchu. Tafsiira isaatii wajjin qomatti isin haa galchu. Warra Qur'aana qofaa miti hadiisa illee hafazu Rabbi isin haa godhu. Warra fiqhi illee hafazu isin haa godhu. Warra nahawi illee hafazu isin haa godhu. Warra sarfi illee hafazu Rabbi isin haa godhu. Himmaan keessan guddoo ta'u isin irraa eegama. Jabaadhaa isin hin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee du'aayin gaa dhumte asuma keessa dhumte sheekota keenya amma gaa hedduu laffaanee bakka hedduu garsiifne. Asumarratti irraa guunna isinis ta'a nuu qara'aa rabbi isin haa barsiisu isaanillee rabbi nu haa qubsiisu. Sheekh Sa'iidii hedduu sabrii qaba. Nama akka isaanii sabrii qabu hin qabu. Ijoollee nama 300 ol guyyaa guutuu kanumatti dubartii yoo laaltanis waan biraati. Amma dubartiin tan hunda darani. Gara keenyaas egaa bakka hedduu geessinee laffaanu amma bakka bakkatti hafuura baafatan geessina. Inshaallah majlisa biraallee ilaaluuf deeman. Tanaaf Sheekh Sa'iidiitiin takka kanna. Nama asitti baratu kana Sheekh Sa'iidii haadha dubbatu mee. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Waa hunda dura Rabbii keenyaaf galata galchina haala bareedaa kanarratti yeroo gaariidhaan nu mijjeessee isin waliin nu qabuudhaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Eegasaniiti immoo sheekkan keenya jazaa Rabbi isaanii haa kafaluu hafuuran baafanne eega dhufanirraa kaasanii sheekota keenya ulamaa teenya hunda ziyaaruudhaaf takkaa miilan cabsanne jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Akkasuma nutilleen kunoo markaza hifziidhaati asitti barsiisaa turre ijoolleen tan dhiiraa nama 134. Tan shamarranii ammoo nama 31 waliigala nama walitti nama baay'eetu as jira. Kana bira dabree kalafzii qaraanilleen tuulaa jira. Waliigalatti kalafzii fi hifzii meeqa as jira? Waliigala nama 300 oli. Allahu Akbar. Kana hundaa'u akkasumatti wal gargaarsisaa ijoollee siif cina godhaa hanga Rabbi nu laaffise oofu jirra. Jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jajjabeessu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi isin haa barakeessu barattoota barakaa qabu barsiisota barakaa qabu rabbi isin haa godhu hedduu galatooma ulfaadha. Yaa maashaa Allah. Sheenee. Ahmed, Mustafa, warra jalaa qabu har'a. Sheekha karaa kana yoo namarraa yoo. Wanna kana qallisanii ruumii tana qallisanii warra afaan malee gara deemu kana hedduu nama miiti tura keessa tura keessa nama miiti qalluma sanillee taatu irraa afuu gaarii. Asillee ni tolti beektaa bakka sadarkaa kanallee akkuma isii ta'u tolchan akkuma isii ta'utti tura keessa nama miiti miila. Dirree Dawaatti amma isarra taa'uu feetanii qabbanaame. Qabbanaamtuu kanaan qabu. Laal kun amma kun owwaara kun amma kun akkana mala akkana ta'uu qaba laal. Amma kun nagaya. Akka bareede. Akka nama tokko. Kaafadhu lafee. Kophee kophee. Ijoollee amma gara deema. Keessa narraa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhiyya fidaaka. Keeyruuf qarreen laangayayyaa hormoota yaalmaan jarraa abbaa gadaa gotoota yaalmaan eleemoo qilxumee mafoota baddaa malee gadda keessa maal goota waan isaan dur godhan har'aas ni goota hin boo'inii hin gaddinii hojjadhu kaani moota. Boochee namni har'a argate goota diintuu qabda abaabotaaf abboota laangaytuunis biyyuma ulamoota. Abbaan duruu biyya ulamoota laangayis duruu biyya ulamoota biyya ilmiif ulamaaf laattu boota jaarraaf cinaa dursa argatte qooda biyya tan gabrummaas baafatteen teenye garboota tan dursa falmatte darbuuf argoota kallammiin cabsanii ittiin godhuu gabroota elemoo qilxuudha dureen gootoota jaarraa wajjin qabsaa'uti duroota jarri lachuu asii bahan kormoota lammiif janii hibkannanii ni beeyta jannataa nuuf haa gammachiisu gooyta firdaus irraa nuuf haa kennuufi boota firdaus irraa nuuf haa kennuufi boota. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo Afrikaa Ameerikaa Rabbi sin adabu warra boruu sadarkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhii fidaaka. Hawwiin abdiin guutame ni dhugooma as geenye kan wal fixuu keenya toomaan hundanii nu wayyooma akka waliin qoomne nu gootan toomaan kumkuma galatoomaa akka waliin qoomne nu gootan toomaan kumkuma galatoomaa gamtaan immoo sundumti galatooma markazootii.